Hin toyne irraa na qabaa turte. Anan silaa amlee san itti lallaaqee marrimaan ishii adda irratti hidhadhee sanaa kana keessan deemu ta'a. Arra Biiftuun na harkaa baafteeti amma immoo harkuma keenya jirti beekaa. Egaa akkuma argaa jirtaniin Guutuun silaa ammaan tana dhaaddatina jira. Akkamii wardaan achitti maal taate akkamii jee Guutuun dubbatu jira. Kottaa warri dhiira taatanii warra sanaa kana keessa Rabbii nama isin godhee manuma tattaa'u jira kunoo fiigeenan tiyya. Yoo Rabbii nama isin godhe kottaa as ba'a. Yoo dhiirummaa ka bakka qabaattan taate as ba'a. Fuudhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Farreen amantaa biraatis ashama harka fuune, akkam jirtan hordoftoota Firii Oro? Hundummaan keessanuu gartee warreen qilleensa kanarra jirtan, ilmaan Oromoo bakka jirtan hundattuu, nageenyi jaalalaa gartee bakka isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isinin jecha. Isin haa dhaqqabu isinin jecha. Dhiyoo tana iddoo kanatti ni beektanii, xiqqishoo aareetiin immoo butamee gartee yookaan hordaa takka ijoolleen biftuun takka faa hidhanii gartee wanni godhan. Haalaan lolee gartee miinin aaree beek, gaafas aariitu akkasuma godhe ji. Sanirraa aarii san hundaa'u gartee amma isin jala deemiti waan isin jirtan kana hundaa'u sirriitti dhaggeeffadhee gonyu. Boo isin gartee qaqqaaliiwwan ilmaan keenya gartee ijoollee tuqamtu malee naman tuyne. Biiftuu fi gartee miigeeleen Biiftus illee warri gartee maqatti isinitti dhaadadhe sun irra jirta, wallaa billa karaa keessan hundaa'u gartee gara koon illee jira, dubbii hundaa jira deemee ilaalee gonyu. Gartee mi dubbiin garuma keessan kan irratti gartee itti isin boo uummata tuqamu malee naman tuyne. Uummata akkasiiti gartee mi jajjabaadhaa, jajjabaattanii akka ajaa'ibaatti. Egaa hiitanillee homaan godhinaadha. Hin tuminaa. Maaliif jenna, intala dhalaati isiini. Khalaas, erga walii wanni godhuu diddan, ka isinii kakatus gartee ka isinii dhaadatus wata akka wanni inni fidu hin jiru. Isinii galee, sanaafuu tasgabbaa, miciyyollee wardallee qusadhaa isiniin jenna gaa. Tanuma akkasiiti gartee itti yoon ifiif badiin guddolleen isin duraate gartee arrabaa fi ilkeen wal godhu tiyyanii akka ajaa'ibatti nagaumaa karaa nagaatiin fixadhaa. Gartee wal malee gumaa hin qabnu, nuti waluma qabne, walumaan bareenna, walumaan tolle. Saniifuu garteeti Rabbi nagaa isinitti haa buusu jechaa, garteeti takkanaati ilaan nagaa yoon ifiif gammachuudhaan asirra nu jiraattan, nuti beeka isin ija teenya isin lallaalla asirratti gartee qilleensa kana irratti takkanaatii gartee nagaa waan gammachuudha wajjin nu jiraadhaa. Ta'u isa badii qabullee gartee haasawuma keessatti gartee itti dhugaa itti muraadha, dhuguma saniin gartee itti wajjin nu jiraadhaa isiniin jenna takkanaatii. Akkasitti egaa inshaallah akkuma Firiin jee wanni godhan hin jirtu. Haasawuma keessatti dhugaadha. Waan jirus addaan fixadha. Addaan baafadha. Tasgabbii godha. Yoo ka fuudhu taates isin lachuutu ni bulfata. Maaliif jennaan, akka shari'aa musliimatti yoo deebine afur hayyame. Afuran lamaan gaa isin lamaanuu ija takkaan laalee isin bulfachuu danda'a. Tumtaniitis waliin miidhinaadha. Isiinis nama hin qabdu jettanii nama hin tuminaa, namni isiidha guutuudha. Akkuma gartee wanni qabdutti namni isii asi'a. Isin ilaalee nama hin miidhinaa. Alaa kulli haal wanni isin jechuu barbaadan akka mataa kiyyatti yoo hin miidhinaa, gadhiisaa, kabajaadhaan gartee nagayaan, nagaan mi'aawa, aanan kan nagayaatiin mi'aawa jette Oromoon, kabajaan gadhiisaa. Akkasitti akkuma gartee saamni keeyyee kanatti akkanumatti yoo fixanne waliin tolla, waliin bareenna. Takkanaatiin isinin jee gartee nagaa.